Dhageeffadhu. Ana amma ka dhagaye dhageeffadhu. Ka dhagaye sitti maal alku. Yani maal hin beektaa. Fakkeenyaa fi walloluu ijoollee kanaa dhagaye jira. Erga walloltee booda walii wasaftee kana irratti wal dha'uu dhagaye jira. Akka mucattiin amma osoo hin teekee jibdu sanii miti. Mucattiin shira biraa yookiin aarii biraa irraa qabattee dubbachuu dandeetti waan akkasii. Ilaalaal. Gara laafoon kan itti dhaame wallolanii nu guutuu arginee jira. Laayibii yeroo inni illee sillee arrabsu isallee firillee komantii jiraatti gad arrabsu dhageenya jira. Haala isallee wayitiin arrabsu. Surra gaara namni guutuu. Lammaffaa dammoo achi boodatti jarri walitti dawwalanii isaa walirraa fixanii kootu walii wasafnaa jedhaniin. Walii wasafanii erga jedhan gara laafoon kararratti bahee jiniin dhaqee jiran. Kararra baheetti lookishin ergee fi aaleen itti bakkee jiru wallolan kuni. Sana boodatti. Sana boodatti gara laafoon dhayamuu nama sadii hin dhufanii dhayanii jira. Nama sadii dhaquu nama sadii dhaqee garuu mucaan qofti illee dha'uu nama sadii hin dhaqee jechaa dhagee nama sadii sii galee nama sadii hin dhufanii dhagee laafi garuu. Usmii yuun duraan dhufu salaam aleekum koo yoo dhageeffannaa takka. Usmii ilaal dubbiin akkumaan dura siin jedhe sani michoo sanirraa dubbiin fuuri michoon michatti aara qabdi siin jedhe takka jedhe. Lammaffaa dubbiin tamakkii uttana dubbii kuyunirra lewanni ati fudhattu poolisii jara fuutee deemtee gidee poolisiin dhufte dhaqee tamakkii uunillee eenyuunfaa dhaqee namni yeroo poolisiin dhufe kadheessa illee jiraadhaan sii galee kana hundaa madiisanii bichaan gara laafollee kuyunii yana dhaggeeffadhu gara laafolleen mana yaalatii ba'e manidhaa jira firillee manidhaa jira saa furmaanni jaraa ergaachi jiraatti kuyunillee namni achi jiru jechuudha namni jaratti dhiyaatu. Ijoollee walitti araarsanii ijoollee hidhaa keessaa bahu yoo hin araaramin immoo mana hidhaatti bahu hin danda'an gara biyyaa galan. Sababa san ta'eef dubbii jaraa laalanii fixuu malee furmaanni biraa tokko yoo jiru. Isin hundu nama dhiirotaa shan akkasii jira dhaggeeffadhaa isinitti ima Ibrahim dhaggeeffadha. Namni illee haa jiraatu namni sadiin illee gara laafoo kana haa tuumaniin namta dhiqatumes hin jiru gara laafoonis hin jira hin duune. Ani wanniin argee jechuutu poolisaa ambulaansii firiidhaa gara laafu wanniin aan argee jechuudhaan bakka dalagaatiin naqe kunis gaafa jarri baate dhufu. Kanaaf amma kuunis dabsee kuunis dhugaa kuunis dhara dubbachuu nama takka bu'aa isinii hin qabu. Ani waaniin irraa quba qabu abbaan fedhe gara laafu yoo ta'e kafiilluu dhufee kaleessa uma takka godhuuf hin dandeenye. Hatta bilbilaan haasa'uun hin dandeenye isinii galee. Kanumarra immoo nam tokko osoo isin oromoo hundi kunillee walitti qabamtanii dhuftanii waa godhuuf isin dandeessan harka seeraa jiran jari lachuu. Innaa ijoolleen lachuu hin bayanii wanni isin ajandaa godhattanii asirra walii gad deemtanii jiru. Gaafa gara laafoolleen bahe achitti ajandaa gootanii wajjin haasa'uu dandeessan malee amma akkas goona akkas kaan ol galchitanii kun akkana jedha kun dharaasaa kun dhugaa haasa'umaa bu'aa isin hin qabu. Keessa keessaa wal dubbisaa waan godhuuf hin dandeessan godhaafi. Garuu ijoolleen lammeen. Ni bayaan guyyaa eeggatan maaliif carraa mahakama haasa'aniin arganne waan ta'eef argatan taanaan hin bayaan gara laafoo jarri lamaanus gara gara jirti wal argitee jirti amma sa'aatii kanatti guyyaanii kaleessa wal arganii jiranii waliin haasa'anii iyyaana waliin jedhanii jiranii carraa viidiyoo haasa'an abbaa'onnaa wajjiniin arganne waan ta'eef hin bayaan gawaamatti. Wanni ajandaa bu'atanii ammoo asii achi haasa'u. Ilaa wanni tokko dhageeffadhu waa tokko dhageeffadhu kuheeni maali beeyta waan kana laal nuti yeroo awwalallee namallee raggatu hin dhufne namallee waan hin dhufne. Suudii turii dhufe fakkeenya azara namni kuba qabu. Galchaa suudii ol kaasaa. Lakkoofsa tokko tokko ergadhu suudii. Dubbii kana had. Meet suudii turii. Suudii turii lakkoofsa tokko tokko ergadhu yookaan wardaa ol darbii micarratti yookaan naazarbii kanaati. Ilaa waa tokko jira jira kenna dhageeffadhu ani gadduraallee gaafadhee jedhe ilaala wanni ani gaafadhee jedhe tokkoffaa irratti waan kanaan dubbii kana nama natti hime dhageeffadhu dawwalanni dubaa irraa na himate biyya naan jedhan gara laafoo wallaahi barbaadaatiin ture keessoo dhalleen weessaappilleen dubbiseetni sagalee qabee fi sagalellee raayitii takka qofa achi godhee dhiisee shabakarra hin jiru garuu gaafa jarri wallola san dhageetin jira miidiyaa kanarratti jechuudha. Kazaan jarri kun wallolanii jennaanin baqa gara laafoon kun hin qabame moo hin dhaamee jennaanin an gara laafoo mannaa jedhanii namaa wallolee akkanatti tumanii gara laafoon ijoollee hin miidhamee gara laafoon miidhaa irra geessanii shiraan tumsiisanii akkatti qabsiisan waan akkas akkasii jedhamu dhagahee jennaanin dubbii kana addaan baafachuu dadhabee kazaan gara Ibrahim Faallee dhufee waan kana gaafadha jennaan. Dhageeffadhu wallahi anis dhugaatitti namni natti dhageeffadhu mucattii tokko na hime wallolanii yennaan suudiitu qabsiisee jedhanii yeroo kijibanna haadha kun suudii na jiraate suudii santu qabsiisee suudii garaa guddaa santu qabsiisee gara laafoo akkatti isaan wallolanii jennaan nama itti bitee dhoosisee akkasii qabsiisee naan jedha
ani garte wan kana moho adan ba fada jere tinin erra du fe tinin du badde wan kana gutu je chulu aso du fe tinin du ganjur ba e garu gar la kunamma usmi e me amma amma dubbi la jandan subi at dis na mitte je tikasun ada ge fat dubbi na mitte ndu subi je tikasun kiji ba jandan du rasun singala dubbi na makama ki un faje to kana sudir ra me da ge fat da wan ne hinne jo pakenya Assalamu alaikum matafikiri. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ante dabde yuba gana gan duft. Wa gana kam si se jara ni rabbi sada. Ega. Wo na ma kam si su walla salle rabba be. To so kam si se hafte ma de me barbada ba kin jirut. Wallahi so di kam si se na jara na ni ma ki jiba wa isra kay ang so di to kat na me na ma do si se kam si se na jara sanu. Nanda wal tu mera cosa ki ek jaldi tete mangavat tu si sokara kesa da bekale sala kasti waitit moesa serge anuga se eda serge eda serge achitti baka eda serge na fakat inga siga fadda jede kaza yero selle na timme joine lakin garu ani wan sandage nan ngi suudi warji serge yugar to kusi makina kesa keteni dem tu garala fu nakami sai ba suudi wan kana dalaga jere ni jannani wallahi billahi suudi ani nakakatan tunille da mari sit ka usai akuma mujattina mo sente garala fu kuno te sorra da ni mana ke satti da me te garala fu gadi bau soda te yette oza san shut no gotani banna me wan kana kami ragu ba kabda suudi kana ma sai ba garala fu to ko sai ba garala fu kana me ya to dubbin kuni kiji ba mo duga da wanni kuni garala fu kuno namni garin na masadin da me jara namni garin na bo ismo seri ma ko fa wallolte da me jara dubbe kara kara ma itri atto kot ni beita ati na magara la hulle tin sai baati woni ku dakam oni chapte jenna bututte jada bututte jenna ni mo duute jada ya eta warabbin silalla be hin abdu sunilla ke jetto wala am jayon garanya ati makiya kabbi ida kabsi se jetti rabbi ta to lu tani dugan da fa abbam baatirra namni kuni waluma daba guyan andaga borumta ya guyan namni mi la kalichi online marra ma bade jere kati tama laftin wadda faga no garan sa alamati guya o inda wale fi bilbil sa direct indi de whatsapp ra indi de online garra damna makina makia ka fadde mana dake aye barakati na ma walla be jere man ni sa kulfi da olla na ma dake udda sayo da u mal kali chungne sira ke jannam ba ku bankab du tikko na ma walla be na jere akamitti walla be jannan akati na ma livi marata oditti ko ani sa sa tibre jirta nan e bire jira na jere ala bire jirum bakka video ero sanina agar si se da misa agar si se ay to man karama na yala demne mana yala in ni jiru san ka ke se shorta ra shorta sa sa nitti mo doctor maram de ma police tabia ra wara ka fidan abra de mani jannan waraka amme sini aluf doctor wanda kuni naga jedu male gafa de male indanda amu kota o jazure de bi o jazure kale jettu o jazure kale mo mana yalati inni bahera karabodis tabiyade polistabia rimmo polistabia gudda kanarra muakama gara gudda tol dabarsite achirra online da mojina sau da male kuni le kanam nishan jaha to mat to jara soni abato kize san unama bire jiru nama da abato arga namne halu mo online kana walla be nam nu masara ramalle kan le kun fokkatu namni ke no mat hu gor u da male wonni bua ke sarga dum injuru irragutto isa rabbi nafse baase jara hunda in ban oro boti namni ada fi abbanu walu madaba jara la naga na ararse naga allah ha basu ta ni ga ho ya sirra tu wanna sigafa dujira kana wanna sigafa dujira sudi oi ati akana ma mucha san ra ko kulle fate to kotti video jar yero waldo to len jira jette e wanni kuni kararati walda ye temo jolle kun karagu barat waldo ye temo wali wasafte akuma jara manat walid se itsene mucha na chuma waldan ratti garala fo location erge fi mitan location bakin erge sam makina ke sa
sibila makina kanan eh sibili dah ini jer malay mana tim karamara wali gabute waldo itu eh karamara tu ni wasa fatte bakai ni aku ma tertera tiga pahe nama kita panas sibili nama ari aran deme kupai deme dufe ini jolle macam nama lama jeda kuni mona masadi jeda mencolle ni muka dom cen nama lama tan bugar api kau kotor katari apa gizi esen nargil Allah wala bi berbaji garu eh nama lama pun nama sadi pun ni muka gerte kau bama dayo o makara kara kaga nama musik ale eh yes ragu doci doai magoda wanan doai damali kana janda godani woni morra sani ra tirtirani kun kanya namni ke nabeita kara wan birai timbau so kamade namni khairi dubatun jiru ama fakkenya mitayo rakale jettutuni yokin arana tikabachu dande tiyo kan mo itille fakkachu danda rama kanam beka mu beita ani ugala mod imma bira gata mu ke barbadi na mare si kabuto dande sama barta ka garala fon da gefa ta kasente mal jette beita sudi sidru ayin jettu garala fa de sumakiya jette e sumakiya wali mana to koke sagala jette mana to koke sagala samboda timutan ufe jennanin itida wale gadi bayi jeden jette lokshin ergefi lokshin yero sanu yo so garala fa lakita idergin jennu ergefi inni ten somo fira ta ajra live ga chufate mucan dufe balbala jira jira gabbe inni jennanin gadi bawu di de garala fa nim bawu jeden inni de jennanin mucan sene jette man wat ila usme aya ila isi yetu sunu yu uffe rabbin kiyak nenj garala fa saati zaniti namnu man to ko bira injur uffe optimale micha olla iye dibe gar male mana garala fa kesa namni to ko injuru man isa sa gar ul fide jo le nu ji jirti sob du jari tan yesu be jirti sunu ki jirti tor tor tundu namni so ko jin injuru garala fa bare kesa adda u fijira adda u fi ga bere ke male namni gattai lo ko jini nergin kana jari injuru inna do fiir ke michan illa sunu iye dage mazu zabatindo olla oi tajetu suudi olla oi tajetu mana turemo ala turere oi tamchan olla sunu iye dage tajetu mana timo ala tisla yo khara braj rate olla ne sarra chit dagare ala ti ka ala ti bakit wallo nu ala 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 mana khara makal barwo fidra davate erge mo dacci bade tujura saharati wali wasa fansara da bawani ko nisla oi chara gu bar ala ala man o fidra erge man o fidra man o fidra man o fidra aha manu manya dikha e man o fidra karawanta wando chule man mat dhe chu wal mat dikha video wara ba me ate gar te kuni forte sinar ka wando tirani timo e ga waldani walge santi gum ko fa wara waldani walge santi de isa ibile ni de ingo ko wara yani qabata manam ni gara lafo male qabata batti be ko ta kuma jere be ta jara na bira jira jira isin wandu dubbi so badi sa kuri dur abu bakar ka jere ko ni bira jira jira abu bakar jara jira jira duri nam nam kara Lubeng tak kewan tak kita tak apa. Foto bukan Hussein. Aci bin naga apa? Arara mana cara angka apa? Jadi ni. Nam rumah ni ku baka bulu jadi nam ini punya jadi. Nombor ini follow kan? Angka jadi nombor ini follow kan? Apa nak? Tidak usah bawang bot. Bolo turga bolo tura tura Abu Bakar Abu Bakar tura tura me uiti kapan dame singgut tu Abu Bakar Inke jiba kunu le tura ka dese taro kartani atura kunu dev si wardu ba shabaka tari shabaka to da ila namni ke namai ta jalla na mutu te da abu wali ji na ne ta ma ka suudi le teruti suudi atille akka ka walla tu tri ate jetto walla tu yu yetti bay jettuti dubbi nanna umwana ati garu nama sadi kanalle atille nawala umar jira jirta
yaa dubbiin ta'u dandeenya walaatiin xiqqoo walumatti dhiyaatti ka'a wallaahi ka keessa beekoo kan jette rabbumaati walumatti dhiyaatti Malikiya firakiya wajjin mana gala kan baga dai jetti ala nama arabsa baga dai la sunni sirrin jetti logi dubatte sirrin dubban jetti mana jenna ni jira bar baka mana jere san jita fasini dal baka mana la wan ma galati wan ni toko bare sunu itgal fatu dande tani wan kan so fago yuno filila wan ni sini galu ka mali ni baytani jerri kuni waldau namni kamu erga lokshin erga namni toko erga lokshin erga lokshin tum bari madura sida ba yo mana mana kesa tetter git erga barri durat sida be namni toko gabbay yo jere tin ati karra rabante ti gadin bahin namni garte karra dite waitin sisenu atakasi tette te surra namni akamitto so te surra kati ta et min jawala lalu akamitti du bandu fe da ma du bartin yo du te namni kesu manu du te mana nama usene namni nama jala kay ko ta ta jaran digale undu bin wa bade bade jere digale namni karra yetta media ratwa abbara bi duga onne zati rakae male iragudon tarabbi ti rabbi jara hunda ajji gada base naga rabbi murtisi ra duai goda fi namni ma wallo la imararama ka waditi namni no lenjiru il minaba wal matti bua wa na rabbi sanabse ba sura uzo akka re sani namni ukan abbi chare du felle albe oitu ka bate du ve matarosa asan maharati walti siarra da makkata zamu miti namni damunu majru ima fayya fayya marare siami duai goda fi akrabeti ke sagaba zundayu rabbi amma ja akana mesti atu ko tete dolen ko ajanda samona kana o danda mo bon danda zu usmi ye usmi ye ko anamba anamba ka bi jole baira ka bashashat sinamma de ka nu som jamale wanna kana haka e to ko ba ko ka pe ma ka akada te hunda ma da ka ke ko ba jiro male male ye ko oi micande micande grade me na baitu vach ara la ko grelle micand onna ka jere kun akka mitte adamma ba ba da ma Nangal lenje tikeira devi. Gech kiyalani. Firi bira le ma Kenya na majrami. Garala ko bira le mi na majira. Tubbi ta na jari akamitte akata jari to lo te kana akamitta damba ba chura kana gamari. Kata jari to lo te jari kullamman gabba tu male nu dugar gere namni bira ngiru. Bilbil anjara kunna mun dande ne sinna mun kunna jara kunna mun dande ne. yani jar oy fi wari go to male police ngani mbaftu ba ma jar wa walolte walibute ba oy fi go dudi do namu Ethiopia fi lechu da mali oy fi wali ngone re sera biya kana ati kanuna lazim oy fi go rajran ser indi zo oy fi wali go rajran to ke jar la ko da ma ka da met dandamate mire dandamate jira baye jira mi garu haye garala fo jingal ta me dubbi gafa inni da musam bira jirta mo dubbi kana kata ti kuma kabdut me no himi ga ra kuma kabdu wan duga jiro fi wan soba dubata ma jirulle andinga ta te guya kan kara de me man jiro haye garo kuma akuma na doko labani sare le ni wallab de le ni jira kuma social media kara wada wani haye gafa labani le innella na kuma namata kollo koshi mana ergebe muchalle nimbe ka duralle le koshi mana kenya nimbe ka yani bakara lafo garulle nimbe ka
Parkingi balbala jirtu tu jira parkingi dabbate waamina fakkaatti mucaani gara laafon garibe. Garibe jannaan dhaqeetu maa jechuun gara mucaan illee akkasitti makiinaa keessaa gadi bu'ee waan taane makiinaa keessa shiboo makiinaa tana qaba makiinaa keessa taa'ee gadi waame akkuma nama tokko dhaqeetuma gara laafon biroo dhaabbate illee makiinaa balbala gaabbinaa kanaan sa'aatii kana mucaan akka malee dhahee jechuun baay'ee miidha isa gara laafoo miidhee jira miidhamuu miidhee jira ijoolleen nama sadii taanillee duubaan baatee silkii isaa fuudhanii inni immoo hadhee kana bichaa qabate hadhee kana yoo qabate mucaan ollaa kun asitti gabbee warri ijoolleen poolisii dawwalanii ijoolleen namatti qabatee eegamu waga mootummaan dhuftutti mucamattu duubarraan takkaattaranii qaban laa harkumatti qabatee eegamu. Makiinuma keessa tol deebiseetu makiinuma keessa qabeenni mucaa. Amma gaafin asirraa qabu mucaan kun akka malee dhaame gara laafuun wayitii dhaame kanatti lafa bu'e immoo gara laafuun salphaa dhaame namni akkamiin nama qabee dhaabuu danda'a haga namni itti iyya bahu namni iyya bahu iyyuu. Wallaahi ka. Dhaichi isaa jechuun waan xiqqaame mukuno kaleessa hospitaalaa bee guyyaa meeqa guyyaa afur hospitaala jira kaleessa hospitaalaa bee dhaichi guddaadha kun amma suudiillee faallee quba qabaa deemanii ilaaluudhaaf dhaqanii hin dhoorka seenuullee hin dhoorkanii anillee kaleessa namaa wajjin dhaqee jira kaleessa garuu yoo nan dhaqu bee jira inni hospitaalaa. Dhaichi isaa sanii sa'aatiin ho'aa waan ta'eef laalaan san itti dhagaamuu didee qabeetee akkamittiin akka akkasitti dandee qabe dhiinni dammoo makiinaan isaatiillee hin beekamu makiinaan isaa akka jirutti dhiinni irra guddaan makiinaa keessa dhangalee mataa ol kaawwatee bakkuma marii tana qaqqabee dhiinni ammoo achi keessa gad dhangalee iyyuu baay'inaan halafa dhangalee caala kaachi keessa dhangaleetu baay'ata dammoo nama dhiinni dhangalee jechuun biyya kanatti baay'ee ulfaata poolisiilleen ijoolleen poolisii bilbilee jennaanihamsa ijoolleen poolisii bilbisuu kan mucaa makiin jechuudhaatti qabe jechuu keeti mucaan bara olkeen dhoofne taa'ee makiinaa keessaa dhahee bar gara laafootu makiinaa keessatti itti seeni jechuun morma itti kaayate akka yaada akka ilaalchi keetti raawwadhu. Gabbuu jedheen gara laafoon ijoollee duubaatti illee kuman qabu inni kootu gabbuu jedheen dhageetu. Mucaan achuma makiinama keessaa dha'ee jechuudha. Akkuma naa gabbuu ta'ee balbala as banatee karaa mucaa wanna qopheeffatee deema gara laafoon ammoo akkuma nama tokkotti gabbee duumatti gabbee na fakkaatti. Anitti jira jiran dubbee amma hamsa kana. Oombir. Habibi ani waliin galaa ammallee mana mataa jira see argisiisuu danda'a mana jira guyyaa sanii mana ijoollee ollaa turaa'e ka waan kana dabaabsuu dandeenya. Hamza angaafii takka si gaafata. Fakkeenya gara laafuu fi firii wal'aanii jedhan saniin booda ijoolleen biraa jirtoo ta'een nufaa beekuu dandeesseeti fakkeenyaaf. Ijoolleen lama mucaan ammoo ollaa keenya galu kun dhiyoo asitti galee ijoollee aliyanii kana keessaa baay'ee beekuu hin dandeenye ijoolleen nama sadii jedhe. Silkii isaanii illee fuudhanii gara laafuu illee dubbisee jira harallee dubbisee jira jecha. Silkii isaanii fuudhanii silkii qabachuu hin dandeenye inni mucaa kaan qabee jennaan silkii kaan silkii fuudhee. Duraayyuu mari'atanii turu kana fakkaate akkamitti akka silkii illee harkaan fudhachuu danda'an hin beeku wallaahi silkii fudhatanii achi hin badan poolisiin dhufee jennaan hin horee kaan ammoo gara laafoon hin qabee jarri lamee walumaan kuttee jecha. Silkii gara laafootti fudhatame jechuudha. Silkii fudhatameera.